Abbaa Abdii, har'a gaafii takkaan sii qaba. Dhimma kana dura dabre tokko keessatti michoo Tigree takkaa hojii taphatee moohamee, wanti kun dhugaadha moo soba, Abbaa Abdii ati maal? Waan Abdii moo'atame jettanii sirbitan soba, soba moo'atamne. Hin mo'atamne? Hayi, uummata falmuu, waayee hordoftoota gaa ittiin karaa akkamiin gaasaa akka ibsaa, Abbaa Abdii, maal taatetti kun? Daqiiqaan 4 callaa ta'ee hogguu Sabboonan faan dhufanii, Mubaarak faan dhufan, daqiiqaan dhuma. Mubaarak Musammaa jaalaal, warri kun Mubaarak qofti dhufee waa hunda olaree olaree kophaa isa dadhabee. Kanaafuu Abbaan Abdii mo'atamee san booda irra mee maaltu itti dhaga'amee, Abbaa Abdii, eefa tapharraa gabbee booda? Maal hin taane, maaltu jira? Shira ormaan sakaalam. Aadaa uffatti akkana jennatti Oromoon duubaati. Hundaafuu amma kan daraaraa sii kannee fi kan leenca sii kanneef illee maal jettaa mee? Carraa dhagaa mo'atamtee. Wanni agartee shira xaxxanii akka nu moo'atamnu yookaan akka nu kufnu taasisaa turtan, baga gammaddan isiniin jecha. Abbaa Abdii, ifuma mo'atamtee ka uummata keenya nurraan kumatin ka iddoo dhiiddii kanaa display maal taate, moodiin qabattaasa mee maal jettaa waa sadeen kana himi? Fudhachuudhaaf tapha san irratti argamne. Takkaffaa, followers keenya 300,000 guutee surprise addaa keessa jirra. Lamaffaa, kaampaanii TikTok irraa waancaa takkaffaa ta'anii fudhachuu. Sadaffaa, muciyyoo sammoohannee injifannoodhaan gallee diina keenya garaa gubuu. Ay, duuba maaliif immoo boqbaaqaa boqbaaqaa kuduraadha? Ay, akkamitti immoo hedduu muciyyoo moonee gaggabaabsitii mataa mataa deemee. Eenyuun moohata jettee osoo taappiin godhin daqiiqaan dhumatelleen galatoomsin jedha. Ka daraaraan kennitelleen galatoom. Daraaraarraa haga leencaa warri kennitan hundi keessan galatooma sinin jechaa itti aasuudhaan. Jalatteedhaaf harre dubbiin guddatteedhaaf harreetti hin fe'an jiraniiti. Amma atileen nu galatoomi. Si jaalanna, Abbaa Abdii. Galatoomi, galatoomi. Manni keessa si jaalata, hedduu si jaalata. Warroota na jibbuuf warroota na jaalatu hundi keessanuu anaaf wal qixa. Oromoo tahuu qofa keessanii fi isan jaaladha, isan kabaja, naa jiraadha. Galatoomi atilleen Abdiyyee. Waan kana qofa, hedduu si jaalanna, atilleen nu galatoomi. Abbaa Abdii, gaafii si qabaarraa. Na beekayyu, na agartee takka. Egaa sin beeka, akkamitti sin beekne? Asirraa nutti agarsiisaa bulisanii meeti. Meeti maal hojjetta isaa, hojii intarneetii hammii meeti? Kootu. Hojiin kiyya maal? Hojii keessii beeka gaa. Itti fufime takka hojii hin danda'e. Anuun agarre takka. Hojiin kiyya maal? Dhaabbadhu mee nagalni. Qoy, qoy. Qoy kaaboo, gurbaan obsan qabu sa'aaf qoy. Elemma. Yes. Garuu uggaa fuudhu deemtu mee takkam fuuta, dhalaa akkam fuudhuu feetati? Maal ta'e, quuftee mee takkam fuuta, mee takkam fedha? Okay. Haya, uffata guyyaa sargii san uffattu akkamii? Bitattee lafaa qabda moo ganaa bitachuuf suufa uffatta moo maal uffatta, mee natti agarsiisi? Maaliif ta'e garuu? Kun qabu. Anillee uffata akka kan keetii uffadhee dhufuu waan barbaadeef guyyaa sargii teetii. No, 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 no. Hordoftoota koo, akka taphattanii irraa gammaddanii kofaltanii itti bashannantan abdiin qaba. Kanaafuu hanga walitti deebinutti nagaa naa turaan isiniin jaa, nagaatti.